Kaameeraa kan bareedu qashtii wanti. Bismillah alaikum. Habiibti ya habiibti ya ayuuni ya maaki makuush ya khayti ya rabbi. Walla micattiin ah. Mashallah tabaaraka rahmaan. Way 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 walumarraa bareedanii bar wal fakkaata walum argatee bar wal fakkaattu qashtii. Wata mee laala maashaallah jedha, inshallah maashaallah jedha, koongara jedha, alfi mabruuk jedha. Dubbiin dhugaadha, koppii godhaan jirru nu ummanni koppii si'a bar ummanni ka dugule, wallaahi wabillaahi soomana nu beeka, koppii miti. Dafa copy link godha. Yaa deeonneen na dhaabatte, rabbi kiyya bishaan wayinatti qaba. Maaluma taanummaan eessuma dhaqa. Tap godhaa, share godhaa, addunyaa baxaa baxaa hooleeyyiin duraan mar'ataa baate ayyitu natti fida, takka takkaan cuunfee darba, takka takkaan cuunfee darba. Har'a natti ka'ee ka duraan gizeeme obsee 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 gad dhugee gad dhugee sababa isaanii. Indo ijoollee galchaa nama warri gubbaatti illee taa'ina, tap tap godha, gammachuu qabdan isin, tap tap godha, gammachuu qabdan. An jiruun qabu gammachuun du'e, hooleyyii mar'ataa baate shugguxi shugguxi fuudhe kaleen haadhara. Yaa rabbii kiyya, sabrii naa kenni, sabrii naa kenni, yaa rabbii kiyya, sabrii naa kenni. Tasgabbaa yaa seeroozii, tasgabbaay bannaati, tasgabbaay. Ani udda kaleet irraa midhaan hin nyaadhu, story ibsishaa argee midhaan hin nyaadhu, hin dheebodhu, nan dheebessu, nan beelessu. Argitan ganamallee isin himi akkitti jiru jiruuti. Ha osoma asirra taa'u tokkoffaa namni argee ana bar, wallahi lazim asuma isinirra gaccufee dhaqe kaabo. Waan niyyadhee niyya onnee tiyya keessa isaan qabuuf alhamdulillah. Daafaa nama ol galchaa. Bakka hafte tana galchaa. Wayyoo, takka akkana gammadeen beeku, akka waan ummaa tiyya argeetitti gammade, guys. Yaa Rabbi, alhamdulillah. Yaa Rabbi, hoolayyii eessa fidarree, Rabbi kiyya? Hoolayyii sun hin dhudhuftu. Block jala jirti, mana kiyya eessan dhuftire? Argani sila mama. Ee, amma barme buruuk hin dhageenyu nu, isin hin dhageenyu nu, kalaas. Har'allee isin hin dhageenyu, borullee isin hin dhageenyu. Kalaas. Qeerransi leenci bineensan dhaga'u. Fuuldura deema waan ta'eef yalla nama hafe galcha, waa itti nu bana, guys, dafame. Way, onneen na dhaabatte, rabbuma kiyya, eessuma dhaqaanummaan ganduma kan na fida. Yaa rabbii kiyya. Yaa rabbii kiyya, ijuma tiyya moo sila dhuguma argu jira moo maal maal isaanuma garuu akkam akkam na godha, rabbii kiyya. Mee copy link, tap tap godha akka rabbii kiyya. Wallahi bar dhuguma bar, wallahi wabillahi, wallahi wabillahi, ara namallee galcha. Wanni moderator nama galchaa, isin haa galchanii, nama galchaa. Ka king or queen, yaa rabbi kiyya, akkam jetti. Waa itti ufisaa naa fidaa jara kana, waa itti ufisaa banna eewade, wallahi ka bobaa jala kaatanii bar, yaa rabbi kiyya, bobaa jala kaannu jaratti, bobaa jala kaayannu, yaa rabbi kiyya, yoo rabbi kiyya, osoo isin bira jiraadhe waa isin uffisa, homaa homuu akka isin argine godha. Yaa qashtii. Xaayir, background godhiitii nashiidaa annu bani, nashiidaa bani, Xaayir. Haasofni kiyya hin dhaabatu, dafa background godhadha, copy link godha. Background godhi, Xaayir. Hoolayyii garaa guba, hoolayyii asirra teettee surree gara fuulduraatiin diratan gara duubaa gara galchitee dirattu mara natti fidaarra, hin cuunfaa, hin cuunfaa, isaan haa cuunfani. Moza, waa banaa, mee waa banaa, waa banaa, naashidaa wayi banaa. Gurbaa warra leenjisoo Nashiidaa diigaa akka ta'e hin beekani, ani hin beeku. Nashiidaa bani, Xaayir. Mee gacharraa xiqqoo hoolayyii garaa gubna, hoolayyii naa gubattu. Hoollayyiin iyyaa baate haa gubattu, maashaallaa jedha, meesin maashaallaa jedha, maashaallaa jedha, maashaallaan dagatiin abboo, maashaallaa jedha, guys, maashaallaa, maashaallaa, baarakallahu lakuma jedha, qul a'uuzu birabbil falaqi giza sadii itti qaraa tutu jedha asirratti. Haasida nutti hin ta'ina, rabbi haasida nurraa qabi, yaa rabbi haasida nurraa qabi, yaa rabbi haasida nurraa qabi, yaa rabbi haasida nurraa qabi. Wayi isin birqillisee, yaa maakii qabatte gurbaa diimaa, baga qabde gurbaa diimaa. Shamarran 555,000 keessa number one taatee shugguxiin diimicha qabattee eneenen jettee fudhatte, isinii dhumatte. Warri boottan boolla qotaa, boolla gabbooya, kalaas, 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 isinii dhumatte, kalaas, gale gurbaan diiman, chaw, kalaas, hin jiru. Warri hawwitanillee achumatti baay'ee baay'eetti daa'imattiin kalaas nyaatte, maakiin kalaas fudhatte boqoo ibsishaa. Eessa isin dhukkubare ha eessuma isin fidarree, yaa rabbii kiyya, warruma isaaniin duraa waa jedhu san osoo amma sa'a kana natti dhufan wal bira dhufanidha. Ummanni gana hirribaa ka'a, lakki wal bira hin dhufne. Ee, wal bira dhufan, wal keessa seenan, maal fiduu eddan? Eessa dhayxarree? Eessa isin fidan? Yaa Rabbii kiyya, wayi manaa na baafti jarru, yaa Rabbii kiyya, manaa ganna darbani. Astaghfirullah alazim. Tasgabbaa, amma waa itti nu bana, amma warri isinitti tolu waa itti nu bana. Tap godha, tap godha, copy link godha. Wallaahi ibsishaan maakishaa ofii argatee jira. Tasgabboofnee haasofna. Alhamdulillahi, maashaallah jedha. Mee guys, maashaallah jedha. Qul a'uuzu birabbil falaqii qaraa. Wallaahi maashaallah jedha. Rabbi jedha, maashaallah. Way live seenanii jarri rabbiidha, jarrallee naa laala. Ana asiin bilbilli kee chaarjii dhaabate kun. Live hin seenne, alhamdulillah. Hin seenne ibsishaa eegaa gara kaanii ibsishaa maakii live isaanii namni 100,000 dhufinna amma. Namni 100,000 dhufinna. Inshallah dhufuu qaba, yaa Rabbii kiyya. Maqaa Rabbii, yaa maashaallah, yaa ibsishaa inda maakishaa. Xaayiri, nashiidaa bani. Yaa Nashiidaa ban xaayir. Maashaallah jedha ummata, maashaallah jedha, tap tap godha bilbilli kiyya honillee. Yaa maashaallah, yaa maashaallah, wunee maashaallah jedha. Alhamdulillah. Ani miira keessa jira, narra laali naqashtii wanti copy link, tap tap himaa fi share godha. Ani wallaahi wa billaahi Ani yoo akka badaa gammadee. Rozi, wallahi baguma Rabbiin si'ii nu hunda caalaa namni akka si'iitti xaarii ginimaa galgala. Maal godheefaniin jaalladha malee akkuma Toltumaaf namaa keessan gammaddan qeshtiiti. Dhage, hundi namaayyuu toltumaaf kan namaa gammade, toltuma ofiitiif. Wallahi hundi keessanuyyuu warri gammaddaniif hedduu galatoomaa. Rabbiin umurii haa dheereessuu, jaraa lamaan gidduu qilleensi hin seeninii, wajjin ilmaa ilmoo haa arganii. Amiin. Bultii barakaa Rabbiin haa godhuuf. Wallahi gamma hedduu tokkoon gammade. Akkuma ana kana gattuqee laalee ati narra live gachuufte gammachuuf naasuu godhadhe, wallahi onnee na dhaawachuu. Bar ibsishaa post godhee daqiiqa miti, yoonnoo sikandii 2 natti gad dhufe, dafee argee nan isinirra cufe. Yooma san isinitti mee mire, anuma dura argelle dhaabadhee barreessuu dadhabee boo'ee ibsishaaf maakittillee boo'ee sagalee ergee. Bar ibsishaa yooma san laalee naa deebise. Maakiin immoo laalee haga ammaa garuu hin beeku, hin deebistullee argine. Wallahi boo'ee Busy taate. Jara boo'ee itti erge. Wallahi bar ufuu deebii asitti illee post godhu akkuma itti post godheen beeku. Wallahi dafeetuun balbal godhe, waa takka seeralleen tartiiban goone. Bakka gammachuurraa hin gammadee bar, hin gammadee bar. Mee akkam taaree hin gammadee? Gammachuun kanaa ol hin jirtu, wallahi gammachuun kanaa ol hin jirtu. Keessanuu baga gammaddanii. Mee waa banaa, jidduudhaan waa banaa mee. Xaayir bani mee, xaayir mute irraa kaafadhu. Xaayir isaa. Xaayir mute irraa kaafadhu. Ka sargee itti bani, sirbuma itti bani, maafi mushkilaa itti bani ka sargee. Kooyi, xaayir mute irraa kaafadhu. Natu itti bana fachu. Ayyee ayyee. Ee ummati, yaa Rabbi kiyya, maashaallaadha. Tap tap, copy link, share godhaa kan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. TikTokin kiyya amma warningin irraa ka'e bar. Kanaaf الحمد لله، الحمد لله. Alhamdulillah, yaa الحمد لله. Ee, alhamdulillah. Welcome. Maashaallah, baga wallahi ati gammaddee. Maaliif jennaan ijoollee family kee kana hunda isaa situ walitti qabe. Wallahi baga sis gammachiisee, jaras Rabbi wajjin haa horsiisu, waliin haa horanii, waliin haa bulanii, wajjin bakka gaarii haa arganii, harree diimtuu wajjin haa arganii. Du'aa'ima godhuu fi har'a guyyaan kaa guyyaa du'aa'iitii fi guyyaa gammachuu isaaniitii waan barbaadde itti baniif hin dhiifamu kee. Eshi. Yaa Rabbi kiyya, mee sirbuma kan banna re? Kan banna guys? Eenyuun banna? Na sirbumaan bade natti ba'uu dide ka Rabbi wallata harki illee na wallata fachi banuun kadhe. Banuu ka'e diqquma na eega. Qamar Yuusuf bannu, sirba bannu ree badi. Laala, iidaa amma sirbi hin ta'u. Yaa Rabbi kiyya, sirballee hin ta'u, dhiise jedhaaniin ture. Yaa sama fidan, copy link godha, copy link godha, copy link. Mee fakkeenya nashiidaa sana laalla. Screenshot godha dafa, hundi keessan nurra kaadha, screenshot godhanna. Hundi keessa mee namitti eenyuun, astagfirullah. Eenyuun itu dafi irra deeffadhu, screenshot godhadha, dafi irra deeffadhu, bareeddu dafi. Masii, masii. Masii, dafi bidi. Masii irra deeffadhu. Dhageettanii sagalee irra deebisaa, dhageettanii. Roza. Yaa ol fuudhi sagalee. Masii, background Masii. Sirreeffadhu. Masii, dafi irra deeffadhu banna, atis masii jirutti hin jiru irra deeffadhu. Masii ban, screenshot godhadha. Masii, rabbi jedhi irra deeffadhu, masii. Masii. Yaa Rabbii kiyya maashaallah dha qul a'uuzu birabbil falaqii giza sadi qara'a tutu itti jedha yaa Rabbii kiyya kuni ka shaanxaa keessa kaa'atanii deemanii ni fuuluma isaanii kanaa yoo Rabbii kiyya hamtuu irraa qabi yaa Rabbii yaa Allah hamtuu irraa qabi yaa masii irra kaadhu yookiin nama biraa galcha daafika yaa Rabbii yaa Allah uu deema gammade ka Rabbii kiyya alhamdulillah rabbil aalamiin uu alhamdulillah rabbil aalamiin Masii bu'ii deebii bu'ii deebii maashaallah jedha. bu'ii deebii si galcha. Maashaallah irraa jedha yaa rabbii kiyya maashaallah irraa jedha maashaallah irraa jedha yoo bade sareewwan tiyya uy yaa rabbii kiyya wallaahi lati gammachuun kana caalu hin jiru ka leeylatul qadri keessa du'aa'iin tiyya tun tatan tun fuulduran naa qeebalamte tuuwwan illee bakka galte sejjelamte naa farramamte wallaahi imimmaan kiyya lafan banne wallaahi ka leeylatul qadri. Yaa masii nama biraa galchaa kalaas masiin masii itti tolaa hin jiru dafa screenshot godhadhaan. Yaa Rabbi likil hamdu wa shukur. Rabbii kiyya umrii waliin dheeressi. Yaa Rabbii kiyya hamtuu irraa qabi Rabbii kiyya wallaahi. Yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbi Nuura Nuura galcha. Nuura galcha Nuuraan kun ka warra ibsishaa tokkoomi. Walla nama maqaa isaatiin banate. Dafaa mee waa hedduun nutti jira ka amma yaa faamiliin kun waan illee galgala wal geenna bakka sanitti jabaadhaa ka yaa Rabbii kiyya. Eshi jabaadha waa hedduu jira ka amma wanni nu barbaannu nu dhufe amma. Eeywa akkasi. Amma kaa addunyaa baxaabbaxuun dhageettan na dhageettan garasitti illee wal argina gana addunyaa baxaabbanna ishii dhageettan gara garasii ishii isinii gala warri dhageettan ishii oke jedha oke jedha keessaa nafina isinii gale nuura maal jedha nuura mee sabiraayisii mee hara mucaan tokkollee ka'e yaa rabbii kiyaanumma. Isin warri gubbaa teettan kuni ee akkasi kino okay ee Nuuraan maal barreessaa dammeeffachuu yaa kiyuu komentiin baay'eedhaan hin argu ol fiiga sapiraayisiin maali jedha mee ol galcha nama namni tokko jalaa bu'aa Nuuraa ol seensisa Nuuraan korra ibsishaatii bara ee isaa wallahi namni tokko jalaa bu'aa faamilii jalaa bu'aa. Yaa Rabbii kiyya likil hamdu wa shukur yaa Rabbi an umman maal haasa'ee maal dhiisa namni tokko jalaa bu'a osoo ani isin hin buufne qashtiiwwan tiyya qashti qushummeewwan tiyya faamiliiwwan leenca leenca tiyya yalla namni tokko nuura jalaa bu'a nuura Aboo maal komentiin jedha isaa. nuura galcha nuura galuu Surprising kiyya isin ga'ee jedha. maal inni homaan Maal argine beekan surprising kiyya isin ga'ee jedha. Gastilleen gastii seenuu barbaadanii isaan seenuu barbaadanii. Yaa Rabbi Meeqa ibsa ammaa dafii bananna. Live illee seente. Eegan Waa banaan asii ibsa ammaa kee eega. Seenanii Seenne banaa banaa. wallaahi osoo isaan hin seenin natti hima Rabbii Seenne roozii bani. Itti yaa Rabbii kiyya amuma waraqata Seenne seenne bani roozii. Yaa Rabbii kiyya bara Kaayiroon addunyaa Seenne Kaayiroon amma seenne. Ameerikaa taate ka Kaayiroon Ameerikaa taate ka amma ka Kaayiroon Ameerikaa ta'uun amma ka Kaayiroon bareeduun amma ka Kaayiroon foolii shittoo dhugaayaa arguun yaa Rabbii kiyya ka amma ka wallaahi wabillaahi ka amma ka Kaayiroon Kaayiroo mu'uminoota tahuun amma ka Kaayiroon Kaayiroo haqiiqii ta dhugaa san tahuun wallaahi amma ka Kaayiroon Kaayiroo minal muslimiin il orjinaaliin tahuun amma ka wallaahi sah walala sah jedha jala sah jedha amma ka Kaayiroon qulqulluu babbareedduu warqii dahaba fakkaattu of keessatti argachuun amma ka Kaayiroon duraa dahaba takkitti kuwiini achi jira kiingii tokko ka waa fakkaatu dabalachuun amma ka Kaayiroon Kaayiroo dhugaa tahuun Allahu akbar ibsishaa inda maaki way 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 yaa maashaallah yaa maashaallah yaa maashaallah yaa maashaallah aboo sirba itti bannu kalli walli har'a amma iidiin bahee mi'a aboo har'a itti akkam jetta waa itti bannuu qamari Itti ban. qamari Yuusuf itti bannuu gaasee maal jettan dafaame dafa waa jedhamee itti banna rakkoon qabu alhamdulillah Abbaan waa namni jedha kun haa rabbi dhaggeeffataa jedha jira itti ban. Roozii. wallahi.